Boola cirrii. Boolee isa sirrii, boolee isa guddaa. Guddichuma xiyyaarri itti bu'u san oola guyyaa hunda. Achi dhuftaati. Achi dhufa ee. Hin sobda, dhuftee hin beektu. Dhugaa rabbii siin jedha. Foon haadha koo. Foon haadha koo, kichuu koo. Asaambusaa nyaatteere? Ammoo ee. Asaambusaa. Raachuu koo, guyyeema tokko hin jiraa miti, raachuu koo si bira dhaabadhee jedhe, bakka waan biraa hin barbaadu, bakka akka prime ministerii tokkootti bakka suurama tokko si waliin gic. Hin danda'ama, maal rakkoo qaba? Barate abbaa fiqiriitii bar, dhugaa rabbi. Maali? Osoo ati biyya kana bulchite, sabaaf sablammoonni biyya kana hunda keessa jiran jaalalaaf fiqiriidhaan walitti dhufanii "Love is true" jedhanii waliin jiraatanii bar. Maal true, maal true? Love is true. Love miti kaa, maal bayyaa amma akkam goonesh? Raachuu koo. Love miti kaa, love miti, waan of eegu. Love miti. Jaalalli tokkollee si qabee bariin jiraa miti, bakka soofaa kanaa walitti si qabee akkana si gochuu jira jechaan dhagaye, dhugamaan garuu dubbiin sun. Dhugaadha, maal kana, maal sobuu miti, dhugaadha. Dhugaa rabbi, barraachuu koo, nama nyaatee dhugee buluun fakkaattu barsanuuyyuu boolee jiraata. Nama nyaatee dhugee. Nanu qadhee nanu qadhee. Dhuga hiikkotte seeta. Soofaan kun gaafa duraan an si beeku jechuudha. Soofaan kun akka sir achi soofaa kanarra iddoo qabda. Amma garuu gadheessi nyaatee, barraachuu koo. Karaa miti, uffata isaati baasuu waan. Raachuu koo, dhiisi, maaloo, maaloo dhiisi, maaloo dhiisi, anaaf jedhi dhiisi, anaaf jedhi, anaaf jedhi dhiisi. Tisheertii sana hangamiin akka ati bittee uffattuun beeka qabsoodhaaf jecha, raachuu koo, dhiisi. Barbaachisaa taanaan baasuu nan danda'a. Uffatichatu waan bal'aa ta'eef waan ani uqqadhe fakkeessa malee baasuu nan danda'a yoo barbaachisaa ta'e. Raachuu koo, laala, raachuu koo, nageenya kennaaf jecha dhiisi. Dhiisi. Akka jaalalli kun si godhaa jiru nan beekaa, dhiisi, raachuu koo. Ati garuu nagaa keeti. Asaambusaa si gaabbaza ishii dhiyoo kana. Raachuu koo, please, please, please save me. Call me inside. I talk you. Girlfriendii qaba, beektaa miti? Raachuu koo. Mucattii daa'ima kichuu tan ibiddaan taphataa jirtu bar, jaalatteeti ati yeroo ammaa rakkachuutti jirta bar.